rakkoon naannoo Somaalee ni hiikkanne, rakkoon asii ni hiikkanne, rakkoon daangaa ni hiikkanne kan jedhu hin dubbatama. Dhugaadhaa iddoo tokko tokkotti dhimmi daangaa iddoo itti hin hiikkatiin hin jira. Garuu rakkoo kana hundaaf kan nu saaxilaa jiru dhimma daangaa miti. Kan hubatamuun irra jiraatu. Daangaa jedhamee kan odeeffamu ummata Harargee fi yookiin ummata Somaalee fi Oromoo gidduu jiru mataasaa fudhannee ilaalle rakkoon kun baay'eensa rakkoo siyaasaati malee rakkoo daangaa, rakkoo lafaa miti. Rakkoon lafaa iddoo jirutti hin jira. Rakkoon Cinaaksan rakkoo daangaa miti. Rakkoo gosaati. Rakkoon Baabbilee rakkoo daangaa miti, rakkoo gosaati. Rakkoon daangaa iddoo jiru hin jira. Bordoddeerra lafti hin xumuramiin hin dhumiin hin jira. Hiikkachuu qaba. Dhimmi Moyyaalee rakkoo daangaatti hiikkachuu qaba. Poolitikaa baay'eetu hojjetamaa jira waan ta'eef achi keessatti. Liiban irratti rakkoon daangaa hin jira, hiikkachuu qaba. Lixa irrattis bakka lamaan sadan tokko kan hin caalle. Haroo Limmuu bakka jedhamtu, Yaa'a Masaraa bakka jedhamu, lixa Wallaggaa keessaa. Fala waliin haa keenyu jennee kan qabanne kaan rakkoon daangaa iyyuu hin jiru poolitikaadha. Namni baruu kan qabu. Gujii fi Geediyoo gidduu, Gujii fi Burjii gidduu, Gujii fi Amaaroo gidduu rakkoon daangaa hanga kana waraanatti nama geessu hin jiru. Amma nani beekutti. Wanni akkasii duruu turee jira. Yeroo yerootti daangaa daangessuudhaan hiikamaa dhufe malee bal'achaan dhufne rakkoonsa sana miti. Rakkoon daangaa haa fakkaatu malee Oromiyaa tasgabbii dhowwuudha. Oromoo tasgabbii dhowwuudha. Dhimmi isaa dhimma siyaasaa jennee ilaaluun barbaachisaadha waa'ee daangaa irratti. Hojii manaa assaayimentii yeroo hunda Oromiyaadhaaf laachuudha waa'een daangaa. Malee dhimma daangaa lafaa miti. Lafti yoomuu ajandaa nuu ta'uu hin danda'a. Borus waan daangessineedhaaf nurraa cituu dhiisuun mala. Isaa isin daangaa magaalaa walakkaa keessattuu warra waraana jira bar magaalaa Oromiyaan bushu keessattuu isa daangaa irraa dhiisaati. Giddugala biyyattii keessatti mataasaa nurraa nafu. Haa ta'uti garuu hamman ani hubadhutti rakkoon guddaan hamma kana ga'u sababa lafti daangeffamuu dhabee daangaa walii wal qabate ton ta'een dhimma siyaasaati. Ajandaa siyaasaati. Waan ta'eef dhimmi kun yoo sirriitti hubatame gaarii taha jedhee tan hin kanan laalu. Kanas ta'e dhimma siyaasaas ta'e hamma yoomiitti nuun nu jeeqaa nu rakkisaa deemuun irra jiraata rakkoon kun. Isa laaluun qabnu mootummaa naannoo Somaalee waliin isoo ta'e marii bal'aa taasisne uummatas walitti finnee waliin walitti dhufee waliin mari'atee rakkoo isaa hiikuu jalqabee jira. Harargee irrattis Moyyaaleen otoo nafiin Booranaa fi Garrii walitti fiduudhaan hin dhaabbanne waliin mari'achuun hiikuudhaaf yaaluun hin dhaabbanne guyyaa tokkollee yoo ta'e hojjetamuu qaba. Hanga fala argatutti garuu dubbii sana duuba jirummoo sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Addatti kan laalamuu qabu dhimmi guddaan hojii guddaa barbaadu dhimma Moyyaaleeti. Moyyaalee irratti siyaasa bal'aadha kan gaggeeffamaa jiru. Konfliktii salphaa ta'e miti kan gaggeeffamu. Sun bishinaan karoora cimaadhaan hojjechuu barbaada. Kana bal'inaan ana asirratti kaasuu hin barbaadu. Abbootiin gadaa Booranaa sirriitti hin beeku mari'annee jirra waan ta'eef dhimma sirriitti hojjetamuu qabu. Dhimmi Moyyaalee dhimma Booranaa qofa miti. Dhimma Oromoo guutuuti. Dhimmi Moyyaalee. Oromiyaan international gate balbala addunyaatti baasu qabaachuun irra jiraata. Lixarrattis haa ta'u, baharrattis haa ta'u, kibbarratti qabaachuun barbaachisaadha. Maaliif? Ammaan booda xiyyeeffannaan keenya, hojiin keenya misoomoo jenne daldala. Daldalli keenya guddaan jiru keessaa tokko karaa kibba kanaan kan qabnu wanta baay'ee hojjenne. Jireenyi Booranaa horsiisee bulaadha, beellada qaba. Gabaa garuu hin qabu. Booran yeroo hunda beellada gurgurachuudhaaf Finfinnee ilaaluun irra hin jiraatu. Moqadishoon isaaf gabaa ta'uu danda'uu qaba. Naayiroobiin isaaf gabaa ta'uu qaba. Mombaasaan isaaf gabaa ta'utu irra jiraatu. Finfinnee dhufuur Moyyaalee kaasee hanga Isoolootti
Marsabit guutuun kan Booranni keessa jiraatu akka barbaadetti keessatti hojjechuu danda'u hin barbaachisa balballi sun. Waa biraaf itoo hin ta'in daldalaaf jireenya jiruu Booranaa geeddaruudhaaf waan ta'eef dhimmi Moyyaalee dhimma ajandaa Booranaa qofa itoo hin ta'in ajandaa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee bishinaan hojjetamuu danda'utu irra jira. Rakkinoonni baay'een lafarra jiran waan baay'een waan ta'eef kana bifa kanaatiin yoo ilaalle gaarii ta'a jedheen kanan laalu. Inni kan biraan waa'ee Finfinnee ilaalchisee mootummaan naannoo Oromiyaa waa'ee Finfinnee maal jedha kan jedhu. Mootummaan naannoo Oromiyaa dhimma Finfinnee ilaalchisee waan barreen gaddaa jedha baranas. Waan addaa waan jedhu hin qabu. Finfinnee irratti ajandaa uummanni Oromoo qaburraa mootummaan naannoo Oromiyaa addatti qabaachuu hin danda'u. Addatti qabaachuu hin danda'u. Mirgi uummanni Oromoo Finfinnee irratti qabu seeraan qabu eegamuufiin irra jiraata. Sanaaf immoo eenyu ol eenyu dura waggoottan darban kana keessatti mootummaan naannoo Oromiyaa irratti hojjechaa akka ture kabajamaan caffeen kunis yeroo adda addaa gaaffii ijoo godhee kaasee asittis dhiyeessine irratti mari'achaa kabajamaan caffeen keenyas kallattii kaa'ee akka inni ture hundi keenya kan yaadan. Keessumaa seeraan heera mootummaadhaan kan taa'e dhimmi faayidaa addaa Oromoon Finfinnee irratti qabu seeraan deebi'uutu irra jiraata jedhamee hojii guddaan hojjetameera. Hojjennee fiixeedhaan erga geenye booda rarra'ee taa'eera. Maaliif? Maaliif harkifate? Maaliif rarra'e? Seerri barreen gaddaa hojjenne seera akkasumatti hojjetame hin turre. Ogeeyyiin warri seenaa beekan ogeeyyiin seeraa hedduun keessatti hirmaatanii bishinaan seera hojjetame amma nani beekutti. Of eeggannoo cimaadhaan seera hojjetame. Qabsoo cimaa meeqa booda sadarkaa sanarraa mirkanaa'uudhaaf paarlaamaatti erga dhihaate booda waa hedduu keessa darbee yaadi uummatarraa sassaabamee wanti nuti har'a baasne kun waan bor gaafachuudhaaf deemuu dandeenyu akka nu dhorkuu hin dandeenyu akka danqaa nuti ta'uu hin dandeenyu balballi saaqamee fi bakka inni battaluma mirkanaa'uudhaaf ga'etti labsiin gabaa lagannaa labsameet Oromiyaa keessatti akka inni mirkanoofne kan inni ta'e barreen gaddaa yaadannu inni keenya. Gama keenyaa wanti nutti hafe hin jiru. Hamma danda'amaa ta'etti qobaatti humni muraasti kan ofiin hojjete ton ta'in ogeessi kanarratti beekamtii qaban ga'umsa qaban jedhaman irratti hirmaatamanii ifatti mari'atame seera hojjetame. Seera waliin hojjenne. Namni kanarratti yaadan qaba beekumsan qaba jedhus yaada isaa haa dhiyeessu jedhame banaa ta'ee mariidhaaf dhiyaate kan hojjetame. Sun etoo hojjetamee mirkanaa'eera ta'e waa baay'ee hiikuu akka inni danda'u shakkii tokko hin qabu. Dhumarra ga'ee labsii gabaa lagannaatu labsame Oromiyaa irratti. Erga labsiin gabaa lagannaa labsameeti etuu labsamuu etuu mormamuu akkasitti mirkaneessisuun sirrii miti waan ta'eef tursiisnee haa laallu jenna. Haa turu labsiin kun jedhameetu akkasitti ture. Malee sababa kamiinuu hamma kana hin ga'a jennee iyyaan. Seerri sunis waa baay'ee banaa godhee jira. Amma uummanni jiraatetti yeroo kamuu gaaffii gaafachuu hin danda'a waan ta'eef gaaffii uummanni kun bor gaafatu cufaa akka hin taaneef yeroo kamiyyuu gaaffii isaa kaasee deebi'uufiitu irra jiraata jedha seerichi gaafachu. Hidhaan seerichaa waan baay'ee nu hiikuu danda'a jedheen amana. Haa ta'u garuu sababa qaama biraatiin etoo hin ta'in wal dhagahuu dhabuu keenyaan wal hubachuu dhabuu keenyaan sababa mataa keenyaan rarra'ee as ga'ee jira. Har'a kanumayyuu mirkaneessisiisuudhaaf carraa kaleessa qabnu har'a qabna laataa'e jennee olaalle wantoonni baay'een rakkoo ta'uu danda'an hin jiru. Kun hubatamuun baay'ee gaariidha. Walaa dhaggeeffannu walaa dhageenyu jechuun kana waan ta'eedhaaf. Wal dhagahuu dhabuun akkasitti nu miidha waan ta'eef. Kanas ta'e garuu
mirgi ummanni Oromoo Finfinnee irratti qabu deebi'uu danda'utu irra jiraata. Kana irratti garaagarummaa qabaanna jedhee yaadu. Haa ta'uuti garuu wanti ilaalamuu qabu. Maaliif waa'een Finfinnee har'a ajandaa akka inni ta'u kan yaadame? Eenyu ajandaa kana kan uume? Sirriitti ilaalamuun barbaachisaadha. Deemamee daangaa irratti hojjetamee naannolee irratti hojjetamee rakkoo fidanii magaalaa Finfinnee gashuudhaaf hojiin hojjetamu hojii bal'aadha. Magaalaa Finfinnee gashuudhaaf abbaan barbaade mana isaa keessatti ajandaa bocateeti gaafa fixate ofii diizaayin gaafa godhee booda gabaatti dhiheesse nuun meeshaa godhatee gabaa sana keessatti akka qooda fudhannu nu taasisa. Gama lamaaniinuu wanti gaggeeffamaa jiru ajandaa keenya miti. Ummanni keenya gaaffiin inni achirratti qabu sirnaan gaafate deebi'uu fi danda'u turre jiraata. Eenyu kana dura dhaabbachuun qabu. Inni asiinis ba'ee waraana waraanu, waraanichi garuu maal fiduu danda'a? Fala fiduu danda'a moo rakkoo fala hin qabne fiduu danda'a? Kun ilaalamuun barbaachisaadha. Fakkeenyaaf tokko godina addaa haa taatu magaalli Finfinnee jedhee miidiyaa of fuuldura dhaabee ibsa kennu dhuguma Oromoodhaaf fala fiduu danda'a. Namni 10, namni 20 hiriira galee itoo ibsa laate ibsa sana booda maali kan dhufuu danda'u? Ibsa sana jechuun seeraa? Ibsa sana jechuun murtiidhaa? Maali? Ajandaa gochuun sanatti aanee maal godhuudhaaf? Moo ajanduma sana qilleensa irratti kabaroo rukuchiisuudhaaf? Erga kabaroo rukutamee booda maali kan dhufu? Sanaaf falli kaa'ameeru jira, wanti ilaalameeru hin jiru. Akkasitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Gamaaf gamanaa kabaroodha kan rukutamaa jiru. Deemee haalli amma inni itti deemamaa jiru kun waan fala ta'uu danda'u otoo hin ta'in tokko irratti kaasanii wal nyaachisuudha kan barbaadamaa jiru. Ajandaan kun ajandaa eenyuuti? Ajandaa keenya moo ajandaa nuti irratti mari'annee ajandaa taasisnedha moo qaamni biraa ajandaa inni nurratti fe'edha kan jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Yeroo kamuu haa ta'u waan kam keessattuu ajandaa ofii keenya nuti hin uumne yoo ta'e of eeggannoodhaan ilaaluun barbaachisaadha jenneeti kan nuti amannu. Abbaa barbaadeetu kunan keenya demograafiidhaan nuti amma kanadha. Abaluutu akkas gochuu qaba. Waan baay'eedha kan jedhamaa jiru. Amma tokkoon mandara keessatti kana jedhamuudhaaf duukaa buunee deebii laachuu hordofne sanuma waan sana fakkaatu hojjechuun nuuf ta'a jedhee ilaalu. Garuu mirga seenaadhaanis seeraanis qabnu nuuf malu sirnaan karaa bishina qabuun mari'annee irratti hojjenne akkatti fala argachuu danda'u keenyee hojjechuutu nu baasa, nu gargaara. Waan ta'eef dhimmi Finfinnee bifa kanaa yoo ilaalame ejjennoo addaan qabnu hundi keenya. Ejjennoo garagaraan qabnu. Garuu ajandaa keenya kan hin taane abbaan barbaade kan mataa isa nutti fe'uudhaaf kan hojjetu immoo sana qalbiin ilaaluun barbaachisaadha waan ta'eef dhimmi Finfinnee ija kanaatiin yoo ilaalame gaarii ta'a jenneeti kan yaadnu.